Tole egaa baga nagaan deebitanii jaallattootaa fi hordoftoota chaanaalii YouTube bilbila koon har'as akkuma kanaan dura waan haaraa tokko isiniif qabadhee dhufeera. Sana dura YouTube keessa seenuudhaan warreen chaanaalii keenya subscribe hin goone chaanaalii keenya subscribe akka gootan isin affeerra. YouTube keessa seenutanii bilbila koon ittanii search gootanii argachuu dandeessu. Sana booddee keessa seenuudhaan subscribe ishee jettu tuquu hin dagatina. Subscribe erga gootanii booda mallattoo bilbilaa isiniif dhuftu. All ishee jettu tuquudhaan miseensa keenya ta'uu dandeessu. Viidiyoo nuti yeroo yerootti gadhiisnus kallattiidhumaan simbira gahaa jechuudha. Har'a mata duree isaa irraa argitanii akkamitti Facebook irraa viidiyoo akka daawunloodii goonu isinitti agarsiisa. Karaa isa salphaa lama daddafee isinitti agarsiisa. Inni duukaa Facebook keenya keessa seenna jalqaba. Facebook keessa erga seennee viidiyoo barbaannu bira deemna. Viidiyoo barbaannu sana erga argannee booda maal goona? Tuqaa sadan kana asirraa ishee isinitti mul'attu kana isheetti buutu. Sana booddee filannoowwan baay'ee dhufa. Sana booddee copy link ishee dhumarra jirtu copy link itti gaafa buutanii linkiin keessan copy ta'a jechuudha. Achumaan achi keessaa baatu Chrome irra deemtu. Sana booda yookaan immoo browserii ofii keessanii fayyadamtan kan barbaadan fayyadamuu dandeessu. Sana booddee iddoo search godhamu irratti linkii sana paste goona jechuudha. Sana booddee qoshee gara fuulduraatti harkisneetu www ishee sadan kana balleessine mbase kennee search goona jechuudha. Achi booda enter goona. Akkuma agartan kana kunoo nuti fideera. Sana booddee mallattoo play ishee jettu kanatti buutu. Kunooti egaa akka kanatti nuu fida. Sana booddee wanta goonu isinitti agarsiisa. Akkuma isinitti argamu kunoo tuqaa ishee sadan kana isheettidha kan isin buutanii. Sana booddee download gochuu dandeessu jechuudha. Sana booddee download isin dhufa. Download isa jedhutti buutu jechuudha. Sana booddee download isin godha jechuudha. Kun akkuma agartan download gochuu jalqabeera jechuudha. Karaa biraa immoo akkamitti akka gootan isinitti agarsiisa. Telegram keessa seenuudhaan karaa salphaa ta'een ammas akkamitti akka buusuu dandeenyu isinitti agarsiisa. Innis bootii fayyadamuudhaanidha. Bootii kana chaanaalii bilbila koon keessa argachuu dandeessu yookaan immoo bootii asirratti argitan kana search gochuu dandeessu jechuudha. Sana booddee isa tuqneedha kan nuti gara sana deemnu. Akkuma argitan kanatti dhufa. Sana booddee start isa jedhu tuqtu. Start akkuma jettaniin linkii sana paste gootu. Linkii paste gaafa gootanii chaanaalii join osoo hin godhini viidiyoo buufachuu akka hin dandeenye kan inni nutti himu. Sana booddee join chaanaal isa jedhu tuqxaniitu chaanaalii isaanii hidhattanii join gootanii fi akkuma join gootaniin deebitanii baakettanii keessaa baatu. Sana booddee linkii keessan irra deebitanii paste gootaniitu ergituu fi sana booddee viidiyoocha deebisee kunuunuuf ergeera jechuudha. Walumaa galatti kanan isinitti agarsiisuu barbaade har'aaf kanumadha. Viidiyoo itti aanuun amma wal agarruutti nagaatti tura. Viidiyoo kana subscribe, like, share gochuun dagatinaa. Nagaatti.